Ijaarsi biyyaa galma guddaa hojii guyyaa guyyaan xiyyeeffatamee irratti hojjetamudha. Egereen biyya cimtuu fi mootummaan jabaan ittiin ijaaramus sirna diriirsuudhaan dhaabbilee ciccimoo biyyaaf utubaa ta'an ijaaruu kan gaafatudha. Ijaarsi kunis injifannoo siyaasaa, hawaasummaa fi diinagdee galmeessuu bira kan darbe, wal amantaa bu'uura cimaa qabu, eenyummaa waloo fi egeree amansiisaa bu'uura cimaa irratti ijaaruu xiyyeeffatamee kan hojjetamudha. Kunis dantaa biyyaa tiksuu, kabaja lammiilee mirkaneessuu fi sirna jabaa dimookiraasii irratti bu'uureffamuun eeyyantaa uummataan masakame ijaaruun kan gaafatudha. Biyya keenya Itoophiyaattis galma kana dhugoomsuudhaaf mootummaan imala ijaarsa sirna dimookiraasii hirmaachisaa, haqa qabeessaa fi obbolummaa irratti hundaa'e galmaan ga'uuf kutannoon hojjechaa jira. Akka mootummaatti ejjennoon jiru dhaabbilee sirna dimookiraasii bu'uuressan ijaaruun biyya hundaaf taatu, hundas qixa tajaajiltuu fi hunda fakkaatu ijaaruudha. Kunis utubaa guddicha duudhaalee sirna dimookiraasii aangoon kan uummataa ta'uu mirkaneessu, sirna baallii dabarsuu amansiisaa gochuun galma kan taasifatedha. Mootummaan Itoophiyaa dimookiraatofte, hiyyummaa qolachuun badhaadhina hunda galeessa milkeessite galmaan ga'uudhaaf dirree dimookiraasii bal'isuu fi dhibdee kanaan dura ture maree biyyaalessaan furuuf hojiin hojjetamaa tures seenaa biyya kana keessatti boqonnaa haaraa kan saaqedha. Imala ijaarsa sirna dimookiraasii eegalames sadarkaa olaanaatti ceesisuuf lammiilee hundarraa gumaachi olaanaan kan eegamu ta'us keessumaa dubartoonni utubaa sirna dimookiraasii ta'uun egeree dhalootaa ijaaruutu irraa eegama. Kunis bifa bittannaa'een osoo hin taane karaa gurmaa'een humna ijaarsa sirna dimookiraasii ta'uudhaan fedhii ofii milkeessaa akkasumas immoo dantaa biyyaa tiksuun dhimma filannoodhaaf dhiyaatu.